Waka salgambora na waka torban barentu waka sagal tamangarba waka chicho gurati waka bokku guracha waka gadashana ni waka haro wala buhu waka uma oromo guracha ganna bane boka birano kalchi darare sanyin kenya prible kenu galchi Gada roba nagaya barre kuba gabi Ani maqaan koo Ayyaantu Taayyee. Ani maqaan koo Lalisaa Dhaabaati. Ani maqaan koo Lataa Bultiiti. Irreecha bara 2016 baga nagaan keessan. Irreecha bara 2016 baga nagaan ittiin nu ga'e. Baga irreecha bara 2016 nagaan keessan. Irreechi kun irreecha jaalalaa, irreecha milkii, irreecha tokkummaa isiniif haa ta'u, nuuf haa ta'u. Irreechi kun kan nagaa, kan milkaa'ina, kan tokkummaa Oromoo maraaf haa ta'u. Irreechi kun kan jaalalaa, kan milkii, kan badhaadhinaa, kan tokkummaa nuuf haa ta'u, isiniif haa ta'u. Irreecha waan yaadne itti argannu nuuf haa ta'u. Baga ayyaana irreecha 2016 nagaan keessan waliin baga nagaan geenye. Irreechi tokkummaa Oromooti. Lammiin koo duruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Lammiin koo duruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Irreechi waggaa waggaan nufa kan rabbi nu ga'uun orar sadii geenye ora finfinneetti wal ga'u.